የሆነው ዛሬ የምንማረው ስለዚህ በዛሬው ትምህርት ክፍለ ጊዜያችን የምንማማርበት ርዕሳችን የሚሆነው ምንድነው? ያለ ዝሙት ምክንያት ሚስቱን የሚፈታ የተፈታችውን የሚያገባ በሚለው ርዕስ ነው የምንማማረው ማለት ነው። አምላካችን ለእያንዳንዳችን በዚህ ትምህርት ዘርፍ የምንማረውን መልካም ስነ ምግባር በልባችን ላይ እንዲጽፍልን መልካም ፈቃዱ ይሁንልን። ጎቻ ሰጋገሉማ ማሌ አጠመናሳ ከኒኩ ሁንዲ ጩበማዳ ከንጀዱቴን በረና ጀቻላ። እንግዲህ ሁላችንም አንድ ማወቅ የሚገባን ነገር ቢኖር በሃይማኖታችን ውስጥ ፍቺ አይፈቀድም። አካ አመንታ ኬኛቲ ሃቲ መናቲ ፊ አባን መና ሃቲ ወራ ፊ አባ ወራ ኤርገ ወሊት ዱፈኒን ቦዳ ጋኢለ ዲጉን ይነየመው። ይሄ መጥፎ የሆነ ስነ ምግባር ነው ማለት ነው። በእኛ ቤተ ክርስቲያን ባልና ሚስት ከተጋቡ በኋላ አንድ ስጋ ይሆናሉ ይላል። ሁለት አይልም፣ ሶስት አይልም፣ አንድ ስጋ ይሆናሉ። ግን ይሄ ጋብቻ በእግዚአብሔር ቤት በቅዱስ ቁርባን በስርዓተ ተክሊል የተፈጸመ ጋብቻ ነው ማለት ነው። ዝም ብሎ መንገደኛ ሁሉ አብሮ የሚገባው ህገወጥ በሆነ በዝሙት እና ባልተገባ መስመር የሚገናኘውን አይደለም እያልን ያለ ነው። አከመነ ክርስቲያና ኬኛቲ ሃቲ መና ፊ አባን መና warri gaa'ila waliin ijaarratan guyyaa gaa'ila waliin ijaarratan sanirraa jalqabee foon tokko ta'uu jedha. Foon tokko ta'u nama lama miti, foon lama miti jechuudha. Foon tokko ta'u tokko kan isaan taasisu garuu foonii fi dhiiga gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos malee namoonni akkasuma karuma irratti wal argatanii waliin galanii sagaaggalummaadhaaf qofa waliin jiraatan kan ilaallatu miti inni kun. Gaa'ila seera qabeessa ta'e kana kan ilaallatu jechaadha. በዚህ መልኩ የተጋቡ ሰዎች አንድ ስጋ ይሆናሉ። አላ መነ ክርስቲያና ኬኛቲን ሴራ መነ ክርስቲያና በርሲሳ መነ ክርስቲያና አከ ኪታባ ቁልቁሉቲ አከ ሴራ ዋቀቲ ፉዳ ፌሩማ ሳኒ ከራወተኒ ፎን ቶኮ ta'u jedha. Foon tokko ta'u jechuun kun maal jechuudha? Sagaaggalummaan isaan gidduu hin jiru jechuudha. Amma sagaaggalummaan isaan gidduu jira jechuun waaqni isaan gidduudha baheera jechuudha. Eebbi waaqarraa fagaateera. Namni suni sobduudha, gantuudha jechaadha. Namaa miti kan gane, dursa waaqa gane jechuudha. Kanaafuu barsiisa har'aa keenya keessatti gaa'ilaaf kennamuu qabu. Kennamuu qabu baranna jechuudha. እንግዲህ በእኛ ቤተ ክርስቲያን ስርዓት መሰረት ስለ ሶስት ነገር ነው ፍቺ የሚፈቀደው። ስለ ስንት ነገር አልኳችሁ? ስለ ሶስት ነገር።
የመጀመሪያው ሴቷ ወይም ወንዱ ሲዘሙቱ ጋብቻው ይፈርሳል። ሴቷ ወይም ወንዱ ዝሙት ሲፈጽሙ ወይም ከጋብቻ ውጪ ባል ያላት ባሏን ትታ ከሌላ ወንድ ጋራ የምትሸረሙጥ ሴት ወይም ባሏን ትታ ከሌላ ወንድ ጋራ የምትወሰልት ወይም ባሏን ትታ ከሌላ ወንድ ጋራ ዝሙት የምትፈጽም ሴት እግዚአብሔር የካዳት ሴት ናት። ህሊናዋም ራሱ የካዳት ጤነኛ ያልሆነች ምናልባት አእምሮዋ ራሱ ትክክል ያልሆነ ሴት ናት ማለት ነው። ወንድም እንደዛው ሴት ብቻ ሳትሆን ወንዱም ጋብቻ አለኝ እያለ ወይም ደግሞ ትዳር ውስጥ እየኖርኩ ነው እያለ ከትዳሩ ተደብቆ ዝሙት የሚፈጽም ሰው ወይም ጋብቻውን የማያከብር ሰው በእግዚአብሔር የተጠላ ሰው ነው። በዚህ ምድርም ሆነ በመንግስት እግዚአብሔር ውስጥ ቦታ የሌለው ሰው ነው ማለት ነው። ወይም ቀለል ባለ አማርኛ ይሄ ሰው የስነ ምግባር ጉድለት ያለበት ሰው ነው ማለት ነው። አማ barnoota keenya irraa keessatti seerri wangeelaa inni sadaffaan maal nuun jechaa jira? Sagaagalummaa malee haadha manaa kee hin hiikin yookiin abbaa manaa kee hin hiikin jedha. Maal jechuudha sagaagalummaa jechuuni? Otoo dubartiin takka otoo abbaa manaa qabdu nama abbaa manaa ishee hin ta'in karaa deemaa waliin gaa'ila ishee kabaja dhoowwite bakkuma argattetti kan wasallattu yookiin asiif achi deemtu asiif achi dhadhaqxu gaa'illi ishee daangaa kan hin qabne abbuma argatte waliin kan raftu yookiin immoo namuma argatte waliin otoo gaa'ila keessan jira jettu kan sagaagaltu jechuudha. Dubartii qofa osoo hin taane dhiirris akkasuma otoo gaa'ila hin qabu jedhu otoo ani gaa'ila keessan jira jedhu gaa'ila isaa kabajuu dhiisee dubartoota garagaraa haadha manaa isaatiin ala kan jirtu waliin kan sagaagalu jechuudha. Namni akkasii nama Waaqayyoon kaadedha. Namni akkasii nama hojii seexanaa raawwatudha jechaadha. Amma sababa nama akkanaatiin sababa gochaa akkanaatiin gaa'illi ni diigama yookiin diiguun ni eeyyamama akka mana kiristaanaa keenyatti jechaadha. Isaan lamaan keessaa kan dura waan kana raawwate santu cubbamaadha. Fakkeenyaaf abbaan manaa haadha manaa sana dura yoo kana raawwate inni cubbamaadha. Haati manaa yoo abbaa manaa ishee dhukattee dursaan raawwate cubbamtuudha. Isaan lamaanuu miti kan cubbamtuutu ta'an. Kan cubbuu kana raawwate santu cubbamaa ta'a jechaadha. ሁለቱ አይደሉም እንግዲህ ከሁለቱ አንዱ ነው የእግዚአብሔርን ሕግ ያፈረሰው ሰው ነው ኃጢአተኛ የሚባለው ወይም ጋብቻን አፍራሽ መልካም ስነ ምግባር የሌለው የሚባለው ይሄን ኃጢአት የሰራው ሰው ነው ማለት ነው። እና በተለይ ስለዚህ ሕግ ስናነሳ ይሄ ሕግ ቤተሰባዊ አንድነትን የሚያጠናክርና ቤተሰብ እንዳይበተን ወደ ማህበራዊ ቀውስ ችግር እንዳያድግ የሚከለክል የደህንነትና የሰላም ሕግ ነው ማለት ነው። ስለዚህ keessattu አቦሚን waaqayyo inni kuni innamatti barachaa jirru kuni
maatiin tokkummaa akka qabaatu tokkummaa maatii cimsuudhaaf maatiin akka hin bittinnoofneef maaliifi gaa'ela diigame keessa maatiitu bittinnaa'a. Akkasumas immoo jireenyi hawaasummaa namoota gidduu jiru akka hin diigamneef dhoowwee nageenya biyyaa kan cimsuudha jechaadha seerri kun. Nus naamusa gaarii kiristaanummaa keessatti kan barachuun barbaachise maaliifi gocha akkasiitirraa akka of eegnuufi. እያንዳንዱ ክርስቲያን ጋብቻውን በቤተ ክርስቲያን በተቀደሰ ብቻ እንዲመሰርት የሚያስተምረን ቃል ነው ይሄ ቃል። እያንዳንዱ ክርስቲያን ጥሩ ስነ ምግባር አለኝ የሚል ክርስቲያን ጋብቻውን በቤተ ክርስቲያን ብቻ መፈጸም አለበት። ክርስቲያኒ ቶኮ አኒ ቁልቁሉudha kan jedhu yookiin kan qulqullaa'uu danda'u inni jedheedhaaf miti. Kan qulqullu waaqayyoon nama san qulqulleessuu danda'u gaa'illi sun mana kiristaanatti raawwachuu danda'u qaba jechaadha. Kana kan nu barsiise waaqayyoon. እንዲያውም ምንድን ነው ያለው? እግዚአብሔር አንድ ያደረገውን ሰው አይለየውም ነው የሚለው። እግዚአብሔር አንድ የሚያደርጋቸው እግዚአብሔር ነው። ሰው አይለየውም። ሰው የሚለይ ከሆነ ይህን አይነት ጋብቻ መሃል ገብቶ ሰይጣን ነው፣ ይሄ የሰይጣን መልእክተኛ ነው ማለት ነው። እና ሰይጣን ጋብቻን ለመበጥበጥ የራሱ የሆኑ ሰዎችን ይልካል። አማ ማልላካና ሰረቲ ባረቻ ጅሩ waaqayyo gooftan keenya maal jedhe? Kan waaqayyoon tokko taasise namni gargar kutuu hin qabu, namni gedduu galuu hin qabu, gedduu lixuu hin qabu jedha. Kanaafiyyuu namni gedduu seenu sun ergamaa seexanaati jechaadha. Kanaafiyyuu hojii akkasii sana, gochaa akkasii sanarraa of eeguun nama naamusa gaarii qabu tokko ta'uu nu mul'isa jechaadha. Kanaan eegne taanan immoo nuti waaqayyo birattis namoota birattis jibbamoo fi balaaleffatamoo ta'uu keenya mul'isa jechaadha. Jiruuf jireenya keenya keessatti gaa'illi kabajamaadha. Gaa'illi kan diigamu sababa tokkoffaan isinitti himamu cubbuu akkanaa irraa of eeguu danda'uu qabna jechaadha። ከእንዲህ አይነት ኃጢአት በጣም ራሳችንን መጠበቅ ነው ያለብን። ዘማዊ ሰው ትዳርን አያከብርም። እንዲያውም ጋብቻ ክቡር ነው ያስከብራልም እንላለን። ግን ጋብቻ ክቡር ነው የሚባለው ጋብቻ ክቡር ነው እኛንም ያስከብረናል። ግን እኛ ስናከብረው ነው። እኛ ካላከበርነው የትም ከተልከሰከሰን ጋብቻ ያከበሩ ሰዎችን ያከብራል፣ ያላከበሩ ሰዎችን ደግሞ ልክስክስ ያደርጋቸዋል። ስንት ውሾች አሉ አሁን እኮ በዚህ ዘመን የጋብቻ ትርጉም ያልገባቸው ዝም ብለው ለዝሙትና ለጊዜያዊ ስሜት ብቻ የተሰለፉ እግዚአብሔርን የማያውቁ እግዚአብሔርንም የተዉት የካዱት ሰዎች ብዙዎች አሉ። አንድ ሰው ሰውን ከመካዱ በፊት ራሱን ክዷል፣ እግዚአብሔርን ክዷል፣ ሃይማኖቱን ክዷል። የሃይማኖቱን ስነ ስርዓት አላከበረም ማለት ነው። ይሄ ደግሞ መልካም ስነ ምግባር አይደለም። asirratti kan barachaa jirru maayinni waaqayyoon dhiira tokko dubartii takkaaf, dubartii takka dhiira tokkoof tokko taasisee kenne, tokko taasisee eeyyame. Kanaan ala gidduus kan galu hin jiru. Kan galu yoo jiraateyyuu inni suni nama waaqayyoodhaan jibbamuudha. Wangeela Maatewos boqonnaa 19 lakkoofsa 6 irratti dubbifna.
እና ይሄ የጋብቻ ፍቺ ስለ ሶስት ነገር ነው የሚፈቀደው። አንዱ በዝሙት ምክንያት ነው ማለት ነው። ጋኢሊ ዲገሙ akka mana kiristaanaa keenyatti sababoota sadi'iin inni jalqabaa garuu sagaagalummaadhaan jechaadha. Namni yommuu sagaagalu gaa'illi isaa hin dhaabbatuuf. Maaliif kan hin dhaabbanne? Maaliif kan hin eebbifamne? Namni sagaagalu suni gantuudha. Kanaafiyyuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal kan jedhe? Foon tokko ta'uu jedhe malee foon garagaraatti akka qircaasa ni raman jenne. አንዲት ሴት ለአንድ ወንድ dubartiin takka dhiira tokkoof አንድ ወንድ ለአንዲት ሴት dhiirri tokko immoo dubartii takkaaf jedhe malee dhiirri tokko dubartoota baay'eedhaaf fi dubartiin takka dhiirota baay'eedhaaf hin jedhamu. Namni kana raawwatus immoo naamusa gaarii nama hin qabneedha jechaadha. Kiristaana iyyuu miti namni kana raawwatu. nama ክርስቲያኑማ ኢሳ ofirraa mulqeedha. ይሄንን ተግባር የሚፈጽም ሰው ራሱ ክርስቲያን አይደለም። ምክንያቱም የክርስትናን ሕግ የሚያፈርስ ሰው ነው። የክርስቲያንን ሕግ የሚቃረን ሰው ነው። ፈሪሳውያን ለጠየቁት የፍቺ ጥያቄ መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በመለሰበት አንቀጹ ነው እኮ ፈሪሳውያን ስለ ፍቺ ነው የጠየቁት። እንዴት ነው መፋታት የሚቻለው ብለው እና ክርስቶስ የመለሰላቸው ምንድነው? ፈሪሶኒ ዋይ ጋይለ ዲጉ ጋፊ ሰጋፈተን ከሴራ ክርስቲያኑማት ማል ጀዳ ማል ፈካታ ከንጅሩ ጋፈተን ክርስቶስ ምንድነው ያላቸው? እኔ እላችኋለሁ ያለ ዝሙት ምክንያት ሚስቱን የሚፈታ ሁሉ አመንዝራ ያደርጋታል። እየሰማችሁኝ ነው? ያለ ዝሙት ምክንያት ሚስቱን የሚፈታ ሁሉ ምን ያደርጋታል አለ? አመንዝራ ያደርጋታል። namni tokko sagaagalummaadhaan yoo ta'e malee yeroo ishiin sagaagaltu argee mirkaneeffatee dhugaa ta'uusaa qulqulleeffatee yoo ta'e malee haadha manaasaa sababa barbaadee hiikeetoo ishee sagaagaltuu ishee taasisuu hin qabu jedha. Dhuguma erga abbaan manaa ishee sun ishee hiikeen booda isheen namoota garagaraa bira asitti deemti. Namoota garagaraa bira sana booda hoo in sagaagalti jechaadha. isheen dabarfamtee kennamtee jirti jechaadha. እና ራሱ ክርስቶስ ምንድነው ያለው? አመንዝራ ያደርጋታል። ሰጋገልቱ ሺ ታሲሳ እሺስ ገሩ ሰጋገሉማዳን yoo qabamte yoo sirrii ta'e hiikuun mirgasaati. isheenis yoo inni sagaagalu yoo agarte hiikuun mirga inni eeyyama jechaadha manni kiristaanaa. ይሄ ብቻ አይደለም፣ የተፈታችውንም ያገባ ያመነዝራል። የተፈታችውን haadha manaa nama biraa gaa'ela ishii keessaa baasee kan fuudhe jechuudha. Otoo haadha manaa qabu haadha manaa kan biraa dubartii kan biraa haadha manaa irratti darrabee kan fide jechuudha. Hubadhaa. Inni kunis maalidha jedhee sagaagaltuudha. Inni kunis nama ejjuudha. Kana barumsa kanaani kan hubadhaa. Haadha manaa ofii yoo sagaagalte malee hiikuun sirrii miti. Hiikuu qofa immoo miti. galtuu immoo haadha manaa godhatanii fuudhuun sirrii miti jechaadha akka kiristaanummaa keenyatti. Wangeela Maatiyos boqonnaa 19:9 irratti kana hubanna. Maatiyos Wangeela
ምዕራፍ 19 ቁጥር 9 ላይ የምንረዳው ምንድነው? ያለ ዝሙት ምክንያት ሚስትን መፍታት። ይሄ ብቻ አይደለም፣ የተፈታችውንም ማግባት፣ የሌላ ሚስት የሆነችውን የራስ ማድረግ። ይሄ የዘማውያን ስራ ነው። መልካም ስነ ምግባር የሌላቸው ሰዎች የሚፈጽሙት ተግባር። ባለማወቅ ይሄን የፈጸሙ ሰዎች ንስሐ ሊገቡ ይገባቸዋል። ምክንያቱም እግዚአብሔር ይፈርድባቸዋል። አማ jireenya keenya keessatti wanti nuti hubachuu qabnu dubartii hiikamte sana fuudhuunis seeraan ala, haadha manaa ofii yoo sagaagaltuu taate alatti hiikuun sirrii miti jechaadha. Namni kana raawwatu garuu Waaqayyo fuulduratti waan gaariin kan yaadamuuf yookiin eebba kan argatu miti jechaadha. ስለዚህ የባልና ሚስት ተዋህዶ በአንድነት በእግዚአብሔር ዘንድ ተወዳጅ እንደሆነና የዚያኑ ያህል ደግሞ አንድነቱ ሲፈርስ እግዚአብሔር እንደሚያዝን እንደሚቀጣን በትልቁ ጋብቻ እንዳይፈርስ እንዳይናጋ ቤተሰብ እንዳይበተን ሁላችንም የድርሻችንን ልንወጣ ይገባል። ዋይን tokko ta'uu gaa'ila keessaa yookiin abbaa manaa fi haadha manaa Waaqayyo biratti waan jaalatamudha. Eebba qaba, suga qaba. Abbaan manaa fi haati manaa sammuun isaanii, yaadni isaanii, qabeenyi isaanii, wanti hundumti isaanii tokko ta'u. Waaqayyoon isaan gidduutti yoo argame kun kan ta'u. Kana sobduu malkaa geejjetti wal kaksiiftu. Asiifachiin wal eeggattee dukkana uffattee namni na argimu na nagarree cubbuu hojjettu gidduu Waaqayyoon hin jiru. Eebbi Waaqayyootis kan akkanaa gidduu hin jiru. Manni namoota akkanaatis mana eebbatii miti. Kana ta'uu beekuu qabna nuti. Yoo beekne hoo gaa'illi akka hin diigamne, gaa'illi diigamuu isaatiin immoo maatiin akka hin bittinnoofne hundumti keenya gahee keenya hojjechuu qabna jechaadha. Kan barannus kanaaf jireenya keenya hunda keessatti gaa'illi kabaja qabeessa. ጋኢሊ በዚህ በትምህርታችን መሰረት መረዳት ያለብን ጋብቻ ክቡር ነው። ጋብቻ ቅዱስ ነው። ጋኢሊ ቁልቁሉዳስ ወራ ቁልቁሌሰኒ ቀበተኒ ወራ ከበጀኒ ቀበተኒ ቁልቁሉዳ ትዳር ሲፈርስ ንብረት፣ ቤተሰብ፣ ስራ ሁሉ ነገር ኪሳራ ውስጥ ነው የሚገባው። የሙጋኢሊ ዲገሙ ማትንም ቢትና ቀልቢን ነማን ቢትና ቀበኝም ቢትና ፈያሁን አርገቱ ነምኒስ ነው ጀቻለ ሁንዱምቱ ጫባ ይቻላል። ummata gidduutti fudhatamni hin jiru. Firaaf ollaa biratti fudhatamni hin jiru, kabajni hin jiru. Namni akkasii akka nama sammuun isaa yookiin ishee sirrii hin taanetti fudhatamu jechaadha yaadamu. Hawaasummaa keessatti illee ni balaaleffatamu. Kanaafuu miidhaan isaa guddaadha, olaanaadha.
Kanaafuu gaa'illi sababa sagaagalummaatiin akka hin diigamne sagaagalummaa ofirraa fageessuun barbaachisaadha jechuudha. ከዚህ መንፈስ መራቅ ከዚህ ህይወት መራቅ ከምንም በላይ ስለ ምድራዊ ህይወትና ጉዳይ ብቻ አይደለም መጨነቅ ያለብን። ስለ ምድራዊ ኑሮ ብቻ አይደለም፣ በምድር ስለሚጎልብን ነገር ብቻ አይደለም። ሁንዱ መጫላ ወንት nu dhiphisuu qabu lafarratti waan nuti irratti sanii miti. Waan dhabnu sanii miti. Kan lafaa kanaa miti kan nama dhiphisu. Lubbuun keenya baay'intu san dhabuu isheeti. Gaaga'ama jireenya hafuuraa keenya keessatti nuun quunnamu. Kennaa Waaqayyoo isa biyya samii sana akka hin dhabne, akka nurraan fudhatamne, mootummaa Waaqayyoo akka dhaaluu dandeenyu. Kanaaf jenneeti kan gaa'ela diiguu ofirraa fageessuu qabu. ትንቢተ ሚልክያስ ምዕራፍ 2 ቁጥር 13 እስከ 17 ላይም ከምንም በላይ ሰማያዊውን ቅጣት አስበን ፈጣሪያችን እንዳያዝንብን መንግስቱን እንዳይከለክለን ነፍሳችንን እንዲመራት ይሄን ታሳቢ በማድረግ ምንድነው ማድረግ ያለብን? ጋብቻን ማክበር። የሚልከሰከሱ ሰዎች እድሜ የላቸው። የሚልከሰከሱ ሰዎች ጤና የላቸው። ዱበርቲስ ta'ee dhiirri xawal waalleen kan dhaaban qabne kan bakka hin qabne mana Waaqayyoo keessatti sidduu hin qaban. Eebban qaban. Hawaasa gidduuttis bakka hin qaban. ስለዚህ ዝሙት አስከፊ ገጽታ ነው። ዘማውያን በመጨረሻ ላልተፈለገ የቫይረስ ህመም ይጋለጣሉ። በስጋቸው ራሱ ጤና አይኖራቸውም። namootni sagaagalanii foon isaaniitis dhibee irratti kuffisanii jiru. Umrii isaaniitis fedha isaaniitiin hir'ifatanii jiru. Mana Waaqayyoo keessa isa of dhabamsiisanii jiru. Sammuu hawaasaa keessattis balaaleffatamanii jiru. Jibbamtoota kabajan qaban. Nummoo naamusa gaarii kiristaanummaa keenya keessatti kana barachuun keenya waan baay'ee nu fayyada. Beekumtu keenya. Namoonni mana kiristaanaa yookiin bataskaana keessatti guddatan seera kana ni beeku. Keessattuu baay'een keessan koorsiiwwan garaagaraa keessatti hordofaa turtan. Iccitiiwwan mana kiristaanaa keessaa tokko iccitii gaa'elaati. ከቤተ ክርስቲያን ምስጢራት መካከል አንዱ ምስጢረ ተክሊል ነው። ስለ ጋብቻ ነው የሚያስረዳ። ዋይ ጋይላት ቀን ነው ወጪስ ጋይል ከበጀሞ ከቀባ ነሙኒ ጋይለ ከበጀን ኡልፊነ ቀበዩ ታከታ ነሙኒ ጋይለን ከበጅነሙ ኢልቢሶ ታከታ mana Waaqayyoo keessatti iddoo akka hin qabne jireenya hawaasummaa keessaa kan ganaman kan balaaleffataman jiruuf jireenyi isaaniitu iyyuu wal'aansudha malee Waaqayyoon kan hin eebbisneef ta'uu ni hubanna jechaadha. ጋብቻን የመሰረተው እግዚአብሔር ነው። ጋኤለ kan hundeesse Waaqayyoo. ጋብቻ የተመሰረተው በኤደን ገነት ነው። ጋኤል ጀነተ keessatti kan hundeeffame. ጋብቻ በሁለት ሰዎች መካከል ብቻ ይፈጸማል። በባልና ሚስት መካከል ብቻ። ጋኤል ሴሪሳ
haadha manaa takka abbaa manaa tokkoof abbaan manaa tokko haadha manaa takkaaf malee baay'eedhaaf miti። የመጀመሪያዎቹ ሙሽሮች አዳምና ሔዋን ነበሩ። ሚስሮኒ yeroo jalqabaatis አዳምii fi ሔዋን turan። እነሱ በረከት አግኝተውበታል። isaan gaa'ela isaanii kabajuu isaaniitiin eebbattiin argatanii jiru። ከአዳም ጀምሮ እስከ አብርሃም ድረስ ያሉ አባቶቻችን ለጋብቻቸው የታመኑ ነበሩ። አዳም irraa kaasee hanga abboota baay'ee keessa lakkoofne hanga አብርሃም bira geenyutti gaa'elli isaanii baay'ee eebbifamaa። ከዛ የተነሳ ነው እኛ ራሳችን ዛሬ የአብርሃምና የሳራ ጋብቻ ይሁንላችሁ እየተባባልን እንመራረቃለን። ከነራ kan ka'e nullee har'a gaa'elli keessan gaa'ela አብርሃምii fi kan ሳራ isiniif haa ta'u waliin jennee wal eebbisna። አብርሃምና ሳራ ስለተባረኩ ነው። አብርሃምii fi ሳራን waan eebbifamaniif። ጋብቻቸውን የሚያፈርሱ ሰዎች ታዲያ ምን ምሳሌነት ይሰጡናል? ከክህደት ውጪ ከመረገም ውጪ namoonni gaa'ela isaanii hin kabajne maal nu barsiisu? abaarramuu yoo ta'e malee, badiisa yoo ta'e malee, moraa yoo ta'e malee, seera waaqayyoo diiguu yoo ta'e malee maal isaan irraa baran? ለዛ ነው እኛ ዛሬ በክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ትምህርታችን ውስጥ ያለ ዝሙት ምክንያት እንድንኖር ለዝሙት ብለን ደግሞ ወንድ ሴት እንዳትቀይር ሴትም ደግሞ ወንዱን እንዳትቀይር የሚቀያየረው ሸሚዝ እንጂ ሰው እንዳልሆነ ለማስገንዘብ ሙስድረኛ ከኛ ከይሰጥ ከመነ ክርስቲያና ከኛ ክርስቲያኑን ንንብቱ አከበይከን ከታስታጅሩ አከውባኑ ጋሪ ቀበታን kan taasisaa jiru dhiirri tokko shamarra takka waliin haa jiraatu eebbi kanaan argama. shamarri takka immoo dhiira tokko waliin qofa haa jiraatu። የእግዚአብሔር ሕግ ይከበር፣ ሴሪ waaqayyo ያከበጀም። የእግዚአብሔርን ሕግ የሚያከብሩ ሰዎች ይባረካሉ። namoonni seera waaqayyoo kabajan ni kabajamu ni eebbifamu። የእግዚአብሔርን ሕግ የሚያንቋሽሹ የማያከብሩ ሰዎች ውዳቂዎች ሆነው ይቀራሉ። namoonni seera waaqayyoo hin kabajne namoonni abboommii waaqayyoo irra daddarban kufoo ta'anii hafu, salphatanii hafu. kanaaf iyyuu barumsa keenya irraa keessattis namni tokko sababuma adda addaa barbaadee gaa'ela isaa diiguu kan qabne ni baranna jechaadha። በመሰረቱ ስለ 3 ምክንያቶች ነው ጋብቻ ሊፈርስ የሚችለው። gaa'elli tokko diigamuu kan danda'u sababa waan sadiitiin። አንዱና የመጀመሪያው ዝሙት ni tokkoffaan sagaagalummaa። ይህንን በስፋት አይተነዋል። ሰከነ በሊናን ilaallee jirra። ሁለተኛው ምክንያት ደግሞ በሃይማኖት ምክንያት ነው። በሃይማኖት መለያየት ምክንያት አባ መናፊ ሃቲ መና